Eid Mubarak. Obbolonni koo martuu kanneen ammaas teessan ayyaana daalfaxirii baga nagaadhaan geessan. Baga geessan hundumtuu obbolowwan koo martuu Eid Mubarak jedha ashama akkamnaaf jirtu. Ijaa waan hamaa soomuun arrabaan balfitanii soomana Ramadaanaan eekkamiin dabarsitanii. Eyyen cubburraa of qusachaa warri soomtan kaleessa jirtuu musliimin hunduu shamarreef dargaggeessa baatii Ramadaanaatti kan dabarsitan egaa isan qabne gargaaruun of cina qabuun deegaa baatii Ramadaanaatti addaaf jilba laattanii Rabbirraa araara argachuuf azaanaan salaattanii warri dirqama rabbii ba'e gorsaaf barsiisa sheekaa har'atti tole jira anuunan baay'een beeka. Isinis jireenya fooyyeffachuuf kan bakka adda addaa teessanii ayyaana maatii faana dabarsuu osoo feetanii carraa adda addaatiif har'a kan fagaattan walirraa milkiif argataan gala abdii godhaa walirraa kan rakkoon gadditanii jirtan imimmaan cobsaa jiraachuun hunda caala kan du'e yaadaa obsaa maddi jireenya isaa akka tasaatti gu'ee meeqa nu biraa waggaan asitti du'e waggaa ga'uu jechuun xiqqoo miti yaafira meeqa nu biraa deeme ganda akira fedha rabbii qofaatiin baraa baratti ceena. Tola raamaan nuuf kennu mee maaliif jaraa seenaa kan har'a jiraadhaaf ol galee gad ba'u fedha rabbiin alas sekoondiif lubbuun turu wallaahi hin danda'u hargansuun adda cita onneen rukuttaadha abdi lubbuutu qaama gattee galmee du'aarra yaabdi waggaa ga'uu jechuun gaa laayyoo see turee tarii fedha rabbii qofaadhaan bullee arginaan barii fedhuma rabbii qofaan nagaan kaana hirribaa waggaa ga'uun hubadhu kennaa isa dirriba tarii milkaa'uu dhabdee hagam rakkoon si dhaalu fayyaa qabduuf galati qabeenyaa mara caalu jireenya dirra lafaa kan zalaalamaa se'ee osoo jiraachuuf jooruu meeqatin limee gororumti isaatee tola raamaan dagatee duuniyaaf dhabee sabri indoo osoo yaadatin meeqatu bu'eem qabri eeyyama isaatiin qofa lubbuun ardii irra teenya tola rabbiitiin qofa ayyaana waggaas geenya. Kanaafuu namuu murtii isaan du'a tola isaatiin dhalata kan nagaan waggaa geessan rabbiif kennaa galata ibiddi nu daangeesse baranarraa haa dhaamu dachiin argaa arafaanuun illee nu haa waamu ayyaanni bara kanaa kan milkii nuuf haa ta'u kan baranaan nu ga'e kan dhufuun nu haa ga'u. Egaa dhaamsan dhuunfaatti qabu kan marayyuu laallatu wal jaalala horanna isa rabbiin jaallatu amantaan kan dhuunfaatti siyaasa waliin argu kan waliif kabajnee tokkummaan nuuf haa margu gaafa nuti guyyaalu hormi karaa amantaa dhufa hin dhageenyu hin lakkii nuti immoo karas akkasii cufa walumaa wajjin bullee wal wajjiniinis oolla shiraaf daba dalagnee waliif hin qodnu boolla gandummaan hin baannannu nuun gandummaan nu dhaalee nuti kan gandaa miti kan biyya bal'ooti malee. Irbuu jaallan kaleessaa warra tokkummaa jaare kutaatti wal qoqqoonnee walitti hormataan haare akkuma keenya durii yoomillee addan baanu amantiin faallaa taanus sabummaan laman taanu seenaa darbe dagannee walitti shirraa tarii irbuu gaafa shinnigaa seenaa magarsaa barii Hajii Abdullaahi faa gootonni keenya kalee bar amantaan addan baanuuf bakka tokko sina niqilee gootonni keenya durii warri nuuf ta'an qaalii amantaa waliin qoonnee hubadhuutii ilaali. Shantama baasaa oolaa galchaa guyyaatti kuma tokkummaan haa jabaatu kan waliif dhiigunuma lammii an kanuma naamma dhahamumaanaaf gale waa'een tokkummaan dhumu boodan hima dabalee warreen kabaja yaanaaf bakka daddaa teessanii irra deebi'een jedhe baga nagaan geessanii daldallaan qarshiin keessan dachaan isiniif haa dhalu haa bu'u kan hamaa keessan yaaddu torbeen asitti haa du'u.